beeka waan keessa jiru. Naadi beera yaadarraa maali kenna wayyeessu osoon akkana beekee durumaa si geggeessu. Gaaf tokko abdiin qabaa wal argaan hin oolamtu waada koonan jabeessa hamartii kan keengatu. Ijarraa kan fagaate onnerraa hin fagaatu yoo mul'eessuma yaada keessi koosi lagatu. Jarraa jiruudhaa ta'ee walirraa fagaannullee jaalalaan sumaan beekaa ani keetti yoomillee. Jiruun yoormaa badaadha ebada yaa hiree hamoota maddi fakkeessa ebada yaa hiree yaa'uu nama baasa ebada yaa hiree osoo jiran nama keessa ebada yaa hiree. Akkas wal jaalannu ebada yaa hiree jiruun gargar nu fageesse ebada yaa hiree si hambisuuf hin dandeenye ebada yaa hiree bu'eetumaan si gaggeesse ebada yaa hiree. Yoomna tola baay'eetu maningala manjii hiraa garuu taani rabbitu beeka waan keessa jiru. Baay'eetu maningala manjii hiraa garuu taani rabbitu beeka waan keessa jiru. Jireenyatu gargara nama baasa fedha isaatiin jaallatee eenyutu wal geggeessa. Boraatii fi siree koo akkamiin irra ciisu qophaa'ee taana eegaa yaadni keenya raffisu. Hooma gammachuu qabu kolfaa fi taphadhiise. Koopiraasi dhabuun koo waa hedduu na dhabsiise. Galata rabbii jechuun afaan koo na barate. Eenyumaan jiran jedhaa yoo jiruun kana taate. Nafsi gargar baanan seene ebada yaa hiree homaa gochuuf hin danda'u ebada yaa hiree ummatuuf hin jedhiini. Akka yaada namaan ta'u ebada yaa hiree.